No, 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 no. No, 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 no. ዞር በይ አሁን እየቀረጽኩ ነው አሁን የጀመረው ሳይሆን ስጫት እስካሁን Yusranki. Sarga. Babe. Isso, babe. No, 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 no. Nagalte. Maal barbaadde? Akkam jirtu? Nagaa. Obbo Gadaan mana jiru. Obbo Gadaa? Obbo Gadaan barbaade. Obbo Gadaan hin jiran? Hin jiran? Amma naaf bilbilanii turan. Ani hojiirran ture kaa isaan hin eegamu? Lakki amma reefu naaf bilbilanii turan. Maal barbaaddeeti? Eenyuun? Bashuu? Jiruu eeda. Ina garreeman. Seeni. Bodarake. Malu. Tole nanji. Micayyoo moodamu. Maal Gadaan maal ta'e? Ofallaalee. Safuwaadhatu. Yaari gadi. Tana cuucii maalirraa godha? Wayyoo yaa Rabbii. Ban. Dubbii reefu badde. Ani hin callisu kana booda. Hin callisu nan beeka. Maal nama qopheessaa? Nun jedhu. Akka. Wanta kun nyaatu. Biyyoo nyaatu. Nun jedhu.
جرى نوازي يا فنا وانت يا فنا انت لا عرف فودي يا مكانيسا بلا نجلا بدي مجتين دينتو متى كان رتي غرر راورتي قدي الكان جي اداتي نجلا بدي تنمي سنيكن تنايا نما نجايته مالو مالو انو جرجته مالو مالو نجا نجايته مالو مالو منباشي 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 مانا ما تبتشي منباشي مانا ما تبتشي መፍትሄው ምንድነው? እስከ መቼ ነው እንደዚህ የሆንኩ የምቀጥለው ብዬ ጊዜን ጠየቅኩት። ጊዜም እስኪ ልለፍ አለኝ። ጎዳና Osman taa'u dhufee poolisiin saayiran immoo maallaqa gubbarraa iyyuu kan emergency dha yaa dhufee ani immoo hedduu jaaladha poolisaa fi makiinaa poolisaatu beekumatti ni dhufee ni dhaabe ana mana keessaa wallolee ari'amee ala muka jala taa'utti aduu afaanis hin beeku dhufee dhaabee gizee dhaabu qulfii injina dhaamsu wanti iyyitu san cal jetti. Batanii tuqeen dhaamsini hogguu qulfii deebistee kaastu ni iyyiti bar baatiriin cufe malleessa qulfuma gad cufee bu'ee mana Metro House seenu jira beektee yaamame jala yaaboo argee miila isaa qulfii dhiisee deemu ijjina agarte keessumaan sini anamma oofuu fi mibar lallaaluu fi hogguu tuqu wanti iyyite ni rifadhe manatti makiinaa kannee oofna barachuuf miti ree amata kudha jaha akkas gizee geessee laayinsansiin achiin amma hannee baranneeti reedii taaneeti kafatanaa seennu makiinaa hamii oofuusaa xiqqoon hin beekagaa amma makiinaan gizee natti iyyitu niin kaasa jechuun haayiwee tokko jira tiriituwee tokko gizeen deemu karaan biraan jiru haayiwee uma sinaqa seenega hogguun seenu ani fifuu qalloo wanni takka maaltu ta'ee gaa gangstara achiin beeytaa oolaa uummata gurraachaa fi qawweeyyaa kana qabaa oolanimi makiinaan girjettee dhufte eessa haaseenu ree anu qotee hoosee maali dhibeen keessan maali dhibee kana ilaa dheengaddumayyuu qonnan dhaqe gaafan qonna dhaqeedhu lafuma bariidha xiqqoo qoqorritiini ama akkamiis hin godhe gammachuu koo waa meetanilaa gammachuu sangaa kana soofin jedheen kaa raabba akkamiis hin godhe dhibee keessan waan itti madda isuma sitti muufani mucaaku dhiisaa gaa waa'ee qonnaa akkamiis hin godhe mallattoo maalis irree jira haa ta'u ganamaniyyuu irribumarraa gaafan ka'ee dundaanqoonuun iyyine amma lafti immoo barii tutte dheetaa'eeni dhiisaa waa'ee daanqoo amma dhibee keessan natti maddaa namatu jira taraan baay'eedha isuma sitti muufani mucaaku dafaa kan daanqoo waa'ee daanqoo naasenaa qasitti dhibee keessan duwwaa himadhaa haa ta'u kaase ofii dhuftamini moo daanqoo fiddanii maal mucaaku eesha ta'u isa dhiisee Eshe. Asi ila dhukkuban mana dhukkubdu kana dhakibbituu dhukkubnaan gaafachuudhaan neetu. Kan kibbituu dhiisaa kan keessan. Isuma sitti muufanii mucaako. Dhiisaa gara kibbituun of isheen dhuftuuti. Kan keessan akkamiis hin godhe. Haadha kibbituu miti. Fayyan ilaa guyyaa lama ciisan anuu dhaqee gaaffeera. Haadha kibbituu dhaabuu gabaatti dhuftanii. Dhibee keessan duwwaanatti maa mallattoo dhibee keessanii. Isa sitti muufanii mucaako. Maal hojjettu gara kibbituu irratti kan keessanii madhaati akkamiis hin godhaa damnee furmaata isinitti ni ilaanna. Ilaa ganamuma kaalaa xiqqoo kanna jalqabde. Eshe. Dhannuma kana bubbutuu jalqabnaanin iyyuu daanoo koo waame. Eshe. Daanoon jedheen. Daanoon koo dhufee ilaa sangaa camadaa an xiqqoo na dhukkubuu yaaddeedheetuun isaa wajjin haasa'uu. Dhiisaa ka maali abbabbaa dhibee keessan mallattoo dhibee keessanii duwwaanatti madhaa. Isuma sitti muufanii mucaako. Dhiisaa ka waa'ee daannoo waa'ee ganamaa waa'ee dhakibbituu dhiisaati mallattoo dhibee keessanii duwwaanatti ma. Dhibeen koo kun ka taayipoodii taatii moodhanii namni shakku. Dhibee keessanii ana beeka mallattoo isaatiin duwwaanatti madhaa. Taayipoodii maka. Ana moo isintu beekaa mallattoo taayipoodii. Dhukkuba himadhuun jennee mucaa. Mallattoo isaa himadhaa dhukkuba natti sitti ma. Ilaa ganamuma rafiitaa ka'eenii ka.
Qon andeemuuf nagaama bullee galgala waan sidhi bulaa ati ijoollee kootii buna danfisnee buna teenyeetuu dhunnu waama darbe kaasnee taphataawuma turre galgala ka. Riifeeris ni barreessuu callisee masiniif. Haasaa masinitti buusuun saayyuu dhukkuma biraadha. Maalettaa mucaa. Dhibee keessa mallattoo keessa natti madhaa akkas akkas na godhaa yookiin na balaqqamsiisaa yookiin natti isaan qabu waa'ee maal amma maalette isa ol baasu kana balaqqamsiisaa ol deebisaa isa mucaa tokko bar tokko hin boqotelleeti asi ilma baabirruu tokkotu akkasuma godheetti cimee mana yaalaa geessaa inneetuu kadhannu maa waan nama du'e haasoftatteessanii sinii maalette mucaa mallattoo dhibee keessanii natti maan jedhaaram taayifoodii maka